Ashama, ashama. Oya butani. Nagami. Oya gabdu. Pani akam. Bareda ka. Tere no maka kiyana betani ashim bokolu jedama ojeta miso maganda bura deleti. Maka kisani fi ganda kisani gayuji kisani tifi iddo targamnu no sudandetu. Tole galato ma chat. Makan ki haji bada sawado jedama. Gayinki akonam burada. Gandi kote bula bura dele jedama. Tole ma kopi masara jirtani. Masan ke sayola lusirti kotame jira si ame ka ka kopesi ta kotan no ifsame marsa ne amma kotama jiru kuni marsa to kofa jidan kote da fakan jidan kote yero inni jidani romi robe usun bulbulin jechu jidan kote amma marsa ne jiru kuni marsa amma sadafa da kopi faca satif kopi fadde jiru kopi ni da fake sani akwa madrati yechu da biyale tigarida gara garuma akata amati kotatani fi kan durana kata ti kopi fatamino isa barana makina lama kote koti onke da bisara makina mfacha so eda isa kana moyu barana bua ul ana fi dije de ya dejir malif bi fi kil kilen sille rom nille bi ni barne ngada ti bara barana ulitin dufa wante hali barana ti fi kopin barne ngada gara garuma gudda qaba isa qofa suntan sanyi filatama bi fata oti fi ulagale heddu la fakana kopi sira barana tota konna kana barbachi san menu ifsa tole wontoni konna kala dursani barbaachisa wa 18 barbaachisa tokofa noye nu barbaachisa noye jechu ni safara jechu erga noye qope fanne boda shibata jedama kana shibata ratta moyu marasha na sirra jira marasha ra moyu ogala tu jira ogala ka wulik qabsi su ditata tu jira ditata ka moyu ditata fi ogal le ga wulit dufen boda kannin kamije su moyu digare laman kana tu jira digare laman kife duba tu jira isannan kunnin ega dufen boda noe tanavi arqota ka wulik qabsi su kife tikki san amma kife ra ka be hanga siti wasagal anafi grafi wulin kudan asgal qofa ka jiru yechu asigad qofa ka jiru kudani asiyola moyu ka jiru amalle sagal tujira qotiyola man tujira arqota tujira halasan afuri amalle daqana lama tujira isannan kunni wulu dufe 18 wa 18 tu qonnambula to ko maasa ke sadimsi su danda jechu wulik qabe jechu kana barbaachi baaye gari dagalato ma kagaritin usitani inda wani dagain dagine yoy sine kana ko pe facu he sani ga ko pi jal qabarra kastani haga dumatitti akata qonna kana ko pi kana ti ko pe sitan menu ifsa marsa jal qabati fi lafti kuni goga ta un qabu jiida ta u qaba isa jiida irgata emboda jechu na michi ega jiida ta emboda dufe seran qotu qaba seran qotu qaba isa lama fa moyu debi ejechu amalle ega amalle biyen kun jiida emboda amalle ka biyen su walgadi su qotu qaba tokofa ga sensise bi ega biyen jira ta ga sensise qota lama fa biyesa walgadi sisi akasu qan gorande qota sadafa moyu stepi qonni sun faca saf qoppa ulalu fa amalle hangam lafa keza ga sene qotu qaba afrafa mo makina ota es qotiyo otet itidebe qulqulle fate qota jira kana mo gochan argisi qonna jalqabati bi kuna mali raf hamma isa ga gasene jechu qonna jalqabati jechu itian suran qonna lama fa mo ega biyen ku wanyate walbuke sen boda lare amalle qonna jalqaba kana biye isa bitanne sudaf sensis yo sensis amalle te koma irisa jechu wan bra baye miti biye kana ojabbi bitanne fachu faka inni biyen nalafu qonna sadafa mo yu afachasi qopi fachasi ti fafa wan afo jirub isa kana jechu seran amalle isa kana ti kol irsam isa wol irsaychu malif biyen gajala gabatan sunile wol fera amalle fude biye gabatasan kan qara gubba wol baysan awali wan in qamne jechu kana wanti akkanatti qottani fi mali dame wanti barbaachisu mali kana qotu isa mali barbaachisame tole marsa gafi gari da marsa iddu kana wanni qotu isa barbaachisu fi wa heddu tokofa marsa jalqaba jiira argate ga qotame mboda ega jiira argate adu akka argatu adu ega argate le amalle qillen sakka argatu qillen se ega argate mboda le amalle debe hafte won isa kan tanandura walin ko le gubbar rafa kenya fi kan hama me gubbar rafa sun ke sato gadde be albuda wa ke zakabu la fakana wanu tortor su isannan kunni wal ke sadu fe albuda ni ke zakabu sai no albasi akan gubbisi akata wotin no fayedu kana fi oiti oiti egen guja wal fana guya guya len kon do anta jeju wajjan fu furre jeju torban la mala man aba guya kamira ka sani qotun kunni barbaachi su fi e tokofa midan
irrahamame guyya didami tokko aga didami saddeetitti qotuun barbaachisaadha. Kan biroo ammoo addaanillee faffageessanii qotuun akkuma amma isin durattettan guyyaa didama akkan addaan faffageessanii qotuun murteessaadha. Maaliidhaafi kan jalqaba garagalchitan sun achi keessatti tortoraatiin deema. Hafteewwan midhaanii kunillee qarqara ol garagalee kan biroo ammoo aramaanii bahu gaggalabbaxamaatiin jechuudha. Lafa keessa gaddeebi'aa gara biyyeetti jijjiiramaa wantoota kanaaf nu barbaachisa. Kabiri ammoo qilleensallee akka barbaadetti argata. Bishaanillee jiidhinsaan qotuun sun ammoo jalqaba irratti baay'ee barbaachisaadha. Lafa gogaa qotuurra jiidhaa jiru. Of eeggannoo qophii lafaa kanaaf gochuu barbaachisan meenuu ibsa? Tole, of eeggannaan qophii lafaa kanaaf gochuu barbaachisu yeroo jalqabaatiin akkuma tanaan dura dubbataa turetti jiidhaan qotamudha. Yeroo isaa eeggatee akkuma irraa haamneen naannoo bulii 28 bulii 20 wayii kan keessatti akkuma irraa haamne akka jiidha eeggatee jechuudha. Bogeessa osoo hin taane jiidha akka inni jiidheen of eeggannoodhaan qotuudha. Yoo qonnutti jechuudha amma yoo qonnu gogeessa hooqa qonnu taane oomisha kennallee nu jalaa hir'isa. Qotiyyoo kennallee nu jalaa gara birooti ammoo iyyuu jiidhaan qosu qofa osoo hin taane galabaa irra jirtu sanillee humnaa ol yoo inni ka jiraatu taate harkumaan irraa har'a malee gara waliin kenna akka nyaatutti. Kaan ammoo kan irraa hafe isa waliin galabannee waliin qonnee akka inni burkotaa'ee lafa kana nu gabbisu malee gubuu hin qabnu galabaa irra jiru san jechuudha. Kana of eeggannoon qophii maasaatiif barbaachisu jechuu barbaadeeti. Jalqaba yeroo oomisha keenya qonna qophii qonnaa keenya kaafnu amma lafti keessa yoo laallu gaariidha. Jiidhaan qottanii jalqaballee biyyeen jiidhaan qotamee fi gogeessaan qotame garaagarummaa qabaa hin beeksisa. Guyyoota ammaa jalqaba irratti qotuu qaba jenneetiin laallu sani guyyoota 21 aga 28 oomishni yeroo irraa ka'u gogeetiin sirriitti hin badu. Sirriitti of eeggannoo guddaa gochuu qabnu saniidha. Kan biroo ammoo haftee midhaaniiti. Sirriittillee irraa duguunneetiin kakaafnu taate lolaadhaaf saaxila. Wantoota akkasisan of eeggannoodhaan akka miidhaa qonnarrattillee nurratti hin geessine akka lolaafillee yookaan bubbeefillee biyyeessan achi keessaa wanti adda addaa fudhateetiin nu jalaan deemne of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Kan biroo ammoo ammallee iddoo kanarratti wanti of eeggannoo guddaa gochuu qabnu yeroo qonnu isin amma karaan isin itti qottan kun gaariidha. Lafti keenya xiqqoo tabba yoo qabaatu taate qajeelchinee kan qonnu taate biyyee keenya lolaan fudhatee nu jalaa deemuu qaba. Karaa lolaan sun nu jalaan deemneen of eeggannoo guddaa gochuu qabna. Baasan irratti dhodhoosuu hin qabnu. Maaliidha hoo jenne sararaan facaaftanillee taate hin tolu waan ta'een biyyeen keenya nuun kufu. Sirriitti akkaataa amma isin qopheessitan kanatti walii jissineetiin qotuu qabna dhumarra. Qotee bultoota keenyaaf mee wanti ergaan isin dabarsitan maaliidha? Tokkoffaa lafa ofii jiidhaan qotachuu marsaa jalqabaatiif jiidhaan qotanii guyyaa 28 hanga 21 san keessatti marsaa jalqabaatiif jiidhaan qotachuudha. Yoo jiidhaan qotaniin booda ammallee torban lamaan booda keessa deddeebisu. Yoo keessa deebisan ammallee gogeessa osoo hin taane jiidha eeggateeti. Jiidhaan eeggatee keessa deddeebisanii yoo jedhan amma marsaa lama yoo akkasi qotan marsaa sadaffaa ammoo wajjin saaqan diqqoosii akka qilleensa argatu maasaan kun biyyeen kun akka qilleensa argatu diqqoo akkasi booyisaa hin danda'an. Maaliidhaaf qilleensa akka argatu roobnillee akka keessa dhu aduulleen akka garaa keessa seenu marsaa isa xumuraa san cin godhanii walitti cufanam. Walitti yoo cufamu maaliidhaaf sanyiin isaallee akka gubbaarra hin bettannoofne biyyeen isaallee akka dhufee akka bukaa'utti haga gaafa facaasaatiif isa san afaan walitti cufanii sanyiillee gadiin awwaalamu yeroo gabaabaa keessatti. Hiyyummaa tullu nu taasisan ofirraa jisinee biyyatti tana duroomsuu hin dandeenye ofii duroomne jedhee qonnaan bulaa biraatiin dhaamsa kanuma dabarsuu barbaada. Tole, muuxannoo qophii lafaa yeroo keessan aarsaa gootanii osoo nifatin osoo dadhabne hin jedhin nu dabarsuu keessaniif galatooma ulfaadhaa nagaan gala. Tole, isinuu galatoomaa nu jajjabeessuu keessaniif ammallee nu bira akka namne akkanuma akka nu jajjabeessitan isinuu galatoomaa ulfaadhaa itti nuuf fuufaa isin hin jedhaan galatoomaa inni obboleessa kiyya tokko irraa fuudhaa jechuu barbaadeeti gara qonna biyyaa deebi'aam. Oh!